Yabba anajechisu Jala namojite Tubama manachite Afur kulukulu Akansi fasugot Jala Hallelujah. Afura kulukulu. Akansi fasugote. Akansi fasugote. Osogara lagi. Osogara na. Kiyana batini. Kiyana batini. Garmi kila chafte makako. Garmi kila chafte. Magako afurani ke persa Hallelujah. Yabba anajechisu bakka jilbeenfattu waaqayyo siif alaatu iyyaati aamee jira iyyaaka bakki jilbeenfannaa jiraanna bakki waaqeffannaa moltoon dafa iddoo baay'eetu jira bakki jilbeenfannaa jiraanna bakki lallabaa baay'eetu jira bakka biraa jiraatu baay'eetu jira bakka itti faarfattu baay'eetu jira hin dhaga'amaa jirana waaqayyo mata duree jilbeenfannaa siif alaatu nama cina kee jiru bakka jilbeenfattu siif alaatu jedhi hiikata sagalee waaqayyo keessaa iddoo tokko ni siif dubbisa waan takka jiru hin argamne akkas na jalaan jennetti Abrahaam maqaa iddoo sanaa Naawee jedhee moggaase akkas jechuun waaqayyo argeera maqaa iddootti aarsaa dhiyeesse Naanawee miila dubbisaa abban argatta maqaa
Seera uumamaa boqonnaa 22 dubbisi. Iddoo sanatu maqaa qaba. Isa dura iddoon sun bakkuma aarsaa jedhama malee maqaa hin qabu. Waaqayyootu Abrahaamitti dhufee haasa'e. Qooda mucaa isaatii oolaa laata. Achumaan maqaa iddoo sanaa kennee deeme. Raajiin sitti raate fudhattee dhiiftee dhimma kee iddoo itti jilbeenfattu warra Waaqayyoon dhufaa maqaa argateera. Iddoo milkaa'e jira. Iddoo milkaa'e jira. Iddoo mootiin Waaqaaf lafaa jira. Waaqayyoo jira. Itti argametti maqaa moggaaseera. Yaaqoobi hirrafe jedhe hin kadhate hin jedhu. Hirrafee jedhe. Garuu maqaa iddoo sanaa gaafa ka'ee galagalu ergamoota Waaqayyoon arge jedhee mosoosoon dhaabaa jedhe Beetlehem jedhe. Mosoosoon dhaabee Beetlehem lafattiin kuni jedhe Waaqayyootu argame waan ta'eef. Yeroo tokko tokko dogoggorri keenyas akkasiiti. Dhukkuba baannee dhufneetu dhukkuba baannee galu. Maaliif agalgaa'ee waan ati Waaqayyootti himte sitti hima. Amma seetana isiin sun faashinii miti. Seetanni maaliif iyyaa yeroo tajaajilaan tajaajilu dukkana keessa taa'ee agalgaa'ee arga. Inna gaama seetanni iyyuu jaallatee bitta qawaamii paartiidha waan ta'eef. Isa tajaajilu wajjin taqaamii waan ta'eef inni iyya. Seetanni kuni dukkana keessa taa'eetu ifa argee sodaatee iyya. Joshua ilaala TV isa yoon isin maqaa been jaallatta waan ta'eef Zawudee namarraa jedhee dhukkubee ijaabiin qabatee waraqata baay'ee ta'a maqaa abbaa koo waame. Amma Joshua waaqarraa dhaga'e moo waraqatarraa dhaga'e? Maalittan jala? Maalittan? Waraqatarraa ilaala dhukkubsataatu ani ijaabiin qabaa'e. Achumaan Joshua ammaan jedhee waan namichi kun baatu maqaa Yesuus hin duukaan galin. Bakka itti Waaqayyoon argitu har'aa kaasee maqaa qaba. Fudhanne. Mee akkoof kan kennu madaraa Waaqayyoo Waaqa jiraata. Erga gaafa iskuulii barattee mishiggi galteeti mishiggi galteetta. Hundi keessaan kibilaa garirraa dhuftan biyya kana keessa na baasii jettan ishee si baasee Waaqayyo. Na baasee teennaan si baasee biyya kee keessa. Namni jibbi qabalee kanatti. Si baasee as geessee calma jette waan ni calma. Bahu amma si baasee ati cal jennaa waan ni cal jedhee. Kottu waan tokko sitti ma. Anatti si namani. Isa lallabutti si namani. Isa tintintamani. Eessatti itti. Namicha Israa'el isa budaa hin qabne isa baay'ee gaarii jedhe. Naatinaa'el Yesuus. Naatinaa'el Filiphoosi wajjin waan deemaa jiru namichi kun eessatti na beekte. Eessatti na beekta boonnaan sinuu hin jenneeni gaafa lafatatti namni muka jala ciiftuun si arge. Wayyoo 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 ni mataa qabata. Ati dhuguma raajii. Nagaan. Ati dhuguma raajii. Ati dhuguma nama guddaadha kana jetti nama argitu. Waaqayyo waldaa keessatti nama argamti. Waldaa keessatti daganaa rii gooni laalu. Lama jilbeenfatteetti. Mee warri jilbeenfattee dhuftan. Biddeen argattee waxiif jettee waaqatti hin gungumin. Siyaa galatu waan biddeen naa laattee jedhini biddeen kenne waxiin nabu. Rakkina keenya isinitti himu qubatti qaba. Guyyaadhaa kaasaa jedha lafa jilbeenfattan manatti galaati. Aniif Waaqayyo lafa kanarratti wal arginaa jedha ayyaati. Manumatti galaati jilbeenfadha. Ani sirrattan Waaqayyoon argu barbaadaa jedha. Gaarri sun gaara maqaa qabu ta'e. Inni gara biraan namni guyyaa attamii Waaqayyoof iddoo aarsaa isaatiin maqaa laatannaa jettan gaafa kadhannaan isaa deebii argatu. Amma isa kadhannaan isaa deebii argate hin beeknu hundumtuu hiyyeessa waan ta'eef. Namni boo hundumtuu bu'aa deemu. Kiristaanarra yeroo tokko tokko Ayizaabii wayya boo'ichu. Ayizaabii caatii qaamee biiraa dhugee du'aa hin godheedha. Kan keenya wangeela baatee kan keenya balabalaan kanuma jedha. Lama jilbeenfatu hin qabu. Lama jilbeenfatu qabaate uffee jedhee lafa deemu. Uff yaa waasi yaa galatudha. Ba'aa keessa hundumaa natti gataa dhiisaa waan jedheef. Mana keessan itti galaa. Inni tokko immoo jiippaasii banee rafu. Jiippaasii banee faarfannaa keessaa maratee baneetu. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Talaata kuma kaadhaan gombisii. Sireerra jirtaadha waan.
harka kee achi argaati raajii sitti raaja bakka jilbeeffattu irratti Waaqayyo si argu. Mandara keessa gaafa deemta waan sadii argitu. Tokko warra birii baay'ee qabantu mastaawoqiyaa baase. Izi akkababii jedhanii mastaawoqiyaa isaanirra. Izi akkababii nyaata fa'aa biiraa fa'aa maxxansanii waan baay'ee maxxansanii intinaa hotel jedhame. Maqaa qaba iddoon sun. Isheen tokko tokko immoo mastaawoqiyaa hin baafne waraqata waan hin qabnee fi farsu qodaa gadi baaftee xaasaatti. Iddoon sun mana maalii jedhama? Jedhan. Mana farsuu. Warri kaan immoo ulee gadi baaftee malakkee araqee itti gombiftu. Mana maalii jedhama? Mana araqee. Kan keenya malee kan maqaa hin qabne maaltu jiru? Namoota baay'ee jalaa kan dhokate isa kanaa. Abbootiin keenya dura akka kana seetananii akka keenya seetananii isiisan. Halleluyaan si jiru isaanis si jiru hin kadhatu waan ta'eef macaafa mataa seetanaa irra kaa'u. Macaafa akka yaabaas. Amma seetanatti iyyamuti jalqaba natti iyya malee iyyanii isiisa. Na duukaa jirtu seetanatti iyyamiti ergan iyyee isiisa. Duri isaan macaafa irra kaa'u macaafa abidda qaba. Raajiin sitti raaja fudhattee dhiiftee dhimma keetti wangeelli mana kee keessa jiru abidda qaba. Innamma yoo diraamaan kee diraamaa jira jedhe yoo inni kaan immoo maanchiister kuwaasii taphataa nama kuwaasii yoo tilaattan baatee kufutu daggaafii maranjiiti. Yoo kuwaasii tilaattan baatee kufa maqaa gooftaa Yesuusiin kontoraata qe'ee namaatiif yaa galchu Yesuus. Inni iddoo aarsaa isaa qabatee jira natu hin beeku malee bakka aarsaa daggaafii kuwaasii. Warri kaan immoo qaana ama fikirii xuqurii fi fikirii diimaa maaloo jedhee walammatee ta'a iddoo aarsaa qabu namni baay'ee faranjii baatee ta'a. Inni kaan immoo polootikaa keessa jira. Polootikaadhaaf kadhachuu hin beeku garuu polootikaa haasa'uu hin galchu. Polotikaa haasa'uu hin galchu. Abaluu daggaafi. Midhaan gabbaan ta'e callii sila midiritu. Ameen jira ilaa kaata. Mee waan keessa jirtan keessaa ba'a. Mee sagalee keessan baasa ani kiristaanoof hin jira. Maqaan kun Kiristoos irraa argameedha. Iddoo kana maaltu qayyarinnaa jettan Abrahaamiif Waaqayyo oolaa erge. Afaan duwwaa miti kan iddoo sana qayyare oolaa arge. Oolaa arge Abrahaamtu gaara Mooriyaa irratti utuu mucaasaa qaluuf jedhu oolaa arge. Waan oolaa argee oolaa dhiyeesseef miraakiliitu argame waaqarraa oolaa bu'e. Kaajaan toona maasaa kalaaraa hadiyaas. Hin fudhanne malee ergaa dubbachaa jira. Waaqarraa oolaa bu'e. Waan gabaadhaan bitamin, waan naggaadee irraa fuudhamin, waaqarraa oolaa waan bu'e. Abrahaam iddoo sana maqaa isaa jijjiire. Oolaan mana kee jiru maqaa mana keetti jijjiireera. Oshi kaatela jaasii turaadiyaa. Merka keechoon kaas oolichi maqaa mana koo jijjiireera jedha ayyaati. Haleluuyaa. Oolaa gaafa qabu tokkotu waaqarraa Abrahaamitti dubbate. Dhiifama naa godha amma dandeettii kootti dubbadha. Namoonni baay'een Abrahaam oolaa of dudduubatti argeen jedhanii lallabu. Oolaan dudduuba jira garuu akka oolitti dudduuba jiru waaqarraa dhaga'e. Abrahaam oolaa gaafa qabu arge. Gaafa jechuun macaafa qulqulluu keessatti moo'icha yookiin aarma bakka waan guddaadha. Qoraatti mataa isaatti kaa'ame hiika qaba. Kakuu moofaa jechuudha. Oolichi Yesuusidha. Abrahaam waan guddaa arge. Arradi ergaa tokko sitti beeksisa. Oolaan mana kee jiru mana kee jijjiira. Oolichi na jijjiira jedha ayyaata. Oolichi eenyudha innaa jettan wangeela Yohaanis boqonnaa tokko dubbisaa. Yohaanis immoo akkas jedhe ilaa oolaa Waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaaf dhiyaate. Sagalee kee baasi oolichi maqaa koo jijjiireera jedha ayyaata.
waan biraaf kana godhee fi qalma mucaa isaarratti oolaan dhufe. Eessaa dhufe oolaan kiristaanota? Guddisaan adeemsa eessaa dhufe oolaan? Gabaadhaa dhufe? Tiffatti dubbadhaa ka oolaan eessaa dhufe? Jabeessaa himaa hin dhageenye oolaan eessaa dhufe? Inni maqaa iddoo aarsaa keetii jijjiiru har'a waaqarraa dhufa. Dhukkubni iyyuu nama baay'ee ajjeese. Maal nama baay'ee kan nyaate malkii isaa kan geejjere gobosi akka leencaa akka arbaa dhukkubatu jijjiire. Nama baay'ee rakkinni jijjiire. Nama baay'ee wanti jijjiirre jiru. Har'a waan tokko siin jedha wayyoo wayyoo wayyoo. Har'a waan tokko siin jedha oolaat argite mana kee jijjiireera. Namoonni jijjiirama amalaadhaa jijjiirama namoosaa barbaadu malee jijjiirama bura isaanii hin barbaadan. Jijjiiramni namoosaa jireenya keenya jijjiiru. Biyya kana jijjiiramni amalli keenya jijjiiramu. Jireenya jijjiirama barbaadan ta'e fayyaasa wangeela liqimsi. Fayyaasa turraa dhabifu. Waaqayyo argeera lafa itti mucaa koo jilbeeffachiisee qaluuf jedhe. Waaqayyo argeera gatiin baasu dhufe. Waaqayyo argeera gatiin baasu dhufe. Waaqayyo gaara moorii haadha jira. Beeta. Raajiin sitti raaja. Ati kutu gargara kuteessa ta'e. Waaqayyo lafatti jirtu argeera. Nama jira kee jiru waan maqaan qabne gadhiisee. Namni baay'ee nama jireenya maqaan qabne dukkana qaba. Addaan kooyee qabaa nagaadha waaqayyo galatu. Addaan jireenyi kee gaariidha. Maal hojjetaa jirta? Hojii dhimma tokko hojjechaa jira. Heerumteerta waaldanyaan beeku. Maqaan qabu giniidha maqaan. Buma kana maqaan isaa gini. Hojii qabaa garuu gini. Kottu gini kana dhiisiiti gini buqqise olaa galchi. Olaa galchi maqaa si argata. Niti barbaaddu si bira jira. Akka jedhee Waaqayyo Aggaariin yebilaateen dinti samichaallee jedhe iyya mucaa kee dhaga'eera. Mucaan sun kennaadha. Kanaaf iyyuu iddoo sun maqaa qaba. Burqaan si bukkee argeera. Lafa iyyiteetti bishaan dhugde. Dhaqii bitadhu birrii kenneeraalle. Lafa iyyiteetti bishaan dhugde. Maashaalaatii dalagadee. Lafa iyyiteetti bishaan dhuguudhaaf iddoo itti jilbeeffattu Waaqayyo siif laatu. Lafa iyyiteetti Ayizaabiin bishaan dhugde. Namni Waaqa hin beekne mana warra Waaqa qabanii baate. Dafqashee koshiinaa keessaa ilaalu. Hoo ergaan si qaba. Lafa iyyitutti sagalee si dhufa. Iddoo qaba iddoo sun Beersabee jedhama. Lafa onaa. Lafa bishaan keessaa baali keessaa ba'e. Lafa onaatti Aggaar haati Ismaa'eel lafa gogaa keessaa bishaan baafate. Iyya qulqullaa gara kottiyaa isiniif dhagaa gara keessa nan ilaala. Iyyi keenya irri caalaansaa baqadhu si godha. Kadhannaan nama baay'ee keessaa deemsi godha. Iyya wal cabsu iddoo aarsaa kan hin qabne. Kadhannaan jilbaaf garaa. Kadhannaan maalin jedhe? Amma tokko quuqubeen baanaan mandaruma godhu. Hoyaa soosaa! Hoyaa! Sobiin quuqubeen baay'ee. Kanaan waaqessas. Akka kee achi ol kaase. Garaa kee jilbi kee Waaqaa kadhatu. Kan aannan boossu Waaqayyo bira ga'e. Garuu ollaan dhufee yookiin namichi tokko dhufee isa kartennaan lakkii waan isaas hin galle. Hin arrabsine wanti hin dubbanne gaafa dhummi sun raawwatamu inni kaleessa arrabse hin duune. Mucaa kana hin boossisinii anu sin gargaara. Nama si bukkeetti waan haa himi. Situ kadhachuu dhiisi malee Waaqayyo qabaa himi. Asaraa Waaqaatti naa himi. Nama bukkee jiru kan naa qabi. Itti naanitu taanaan wal lolla.
Inni baay'ee yoo kadhatte waan si barbaachisu achitti argattee dhuftaa. Mataa mucaasaa miillaan mataa ishee wal keessa baasee hidhee billaarra keenyaan waa'een oolaa waaqarraa dubbatan. Erga oolaan argame jedhee maqaa iddootti baasee addunyaan dhufee darbumaa iddoo kana lallabaa deema. Iddoo ati dhaabatte, iddoo ati teessu, iddoo badii, iddoo rakkisaa, iddoo kisaaraan ta'u. Guyyaadhaa kaasee lafati irra ejjattu dhaaltee deemta. Ergaa kee fudhannee irraa warri jettan harkaan agarsiisa. Isa booda hojii biraatti hin darbu. Lafati itti galtutu maqaa qaba moo lafati itti aarsaa dhiyeessitutu maqaa qaba? Sana beekaa jira. Afuurri kee yaabbaa na jechisiise. Guyyaa 28 harraba dhala namaa akka itti taa'u. Miilli immoo kottaa, harki kottaa socho'uu hin dandeessu yoo namichi baate malee. Hin dhaga'aa Waaqayyo. Hin dhaga'aa Waaqayyo. Hin deemsisaa Waaqayyo. Mucaan kun miilla isheetiin deemtee gara mana isheetiin tagaltu. Mee guddisaati Ameen. Amma gaa deemuu jalqabdi. Namicha kanaaf jedhanii irratti hojjetamee hojii seenaatu irratti hojjetamee jira. Xinnoo daa'ima mana ga'u birrii 50 osoo ta'e. Biricha akka sarsa jedha Yesuus. Araba kesi dia dia, ya? Sini dia, ama sini dia, Yesus gofta aja. Yesus gofta. Haleluya. Hati Bapak nak kita jadi ni. Kau tu hati kau. Kau ayo. Kau tu ayo. Apa gara-gara dah beli ke? Apa dah macam? Ada syeda. Ada macam kita. Bukti bekan dekat ni baik. Bukti bekan. Ayah, kalau dia tu kau jual di kana
arrabe gadi bayo arrabni ergaba gadi baye kara bulii kuda sagaliti gaafa fedhe nyaachisa yoo barbaade ammoo bulii nama sadii saqqalma tolchee bulchaa nyaata sanillee yoo dhangala'oo ta'e malee waan biraa gonkumaa hin seenu erga bulii kuda saddeetitirra arraba kalma keeta arrabni akkanumatti bareeta lala halkan halkan yoo barbaade hin deebisa wayyo wayyo ani bakka baay'ee irraa argame Sifato amma jette amma wanara kan kun sida kala sifato au bro au artist ነገር የምትሰራ አንተ አምላክ ስለሆነ ስሜ ይባረክ እናመሰግናለን ስሜን ከፍ ከፍ እናደርጋለን የበላይ ያለ ትልቅ አምላክ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ተባረክ Sifato bakka maratti baay'ee baay'ee wanda baay'ee tu boy waaqayyo gooftaan anatu karaa dogoggore carraa baase tan carraan ta'uu bira naaf ta'e garuu ani iddoo biraa akka carraa ta'e iddoo kanatti tajaajilli jiru taanaan karaa biraa naanna'aa ture baay'een naanna'e ani maqaa isaanii dha'u iddoo waldaa hedduun deeme garuu isaanillee miti baay'ee xaaraa turan isaanillee guyyaa ta'e milkoomne ture amma isin guyyaa har'aa kun guyyaa nuu gamni irraa ba'u ta'e iddoo kana ta'e milkaa'inni kiyya naa galateeffadha. ሰላም ነው እግዚአብሔር ይመስገን ምን ሆኖ ነው እና በሐኪም ደረጃ መላይ ሄዶ አለቀ ደክመዋል በተለይ ያንተ ጣፋ የበላው ስኳር እና መዓሉ ገብቷል አንተ ያው መንቀሳቀስ ማየት እንትና ማለት አትችልም ቤት ቀረ ሰው ውሸታም ነው ትላለህ ከዛሬ ቀን በኋላ ያገለገልክ አምላክ የሰበክ አምላክ